Hayyee akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun Daandii Akkaadaamiidha. Kanaan dura barnoota hawaasaa viidiyoo tokkoffaa fi viidiyoo lammaffaa ilaaluun keenya ni yaadatama jechuudha. Kunuma viidiyoo sadaffaa uumama lafaa jedha jechuudha. Viidiyoo sadaffaa uumama lafaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keenya Daandii Akkaadaamii sabiskiraayib godhaa. Koomentii illee barreessaa. Dhugaa rabbii hangaafa koomentii hima tokko illee argu baay'ee natti tola jechuudha. Maaliif laayikii caalaayyuu koomentiif sabiskiraayibii nu godhaa. Koomentii baay'ee barbaachisan nu jajjabeessaa. Kanaafuu paartii sadaffaa uumama lafaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Turtiin keessan nu waliin haa ta'uun jedha. Kallattiidhumaan gara barumsa keenyaa haa imallu. Uumama lafaa jedha jechuudha. Gaaffilee shaakalaa kana sinumti dubbisaa hojjedhaa yeroo barattanii raattan. Maaliif ansin hojjechuudhaaf yeroo nan gahu waan ta'eef sin hojjedhaa. Uumama lafaa uumama sirna biiftuu waliin wal fakkaataadha. Erga sirni biiftuu yeroo sirni biiftuu uumame laftis uumame jedha saayinsii. Sirriidha kaa gargariin uumaman. Waaqayyo gaafa tolche wal duukaa tolche natti fakkaata. Garuu hojii waaqa keessan galu garuu akka barumsaatti haa ilaalu mi'am. Waaqayyo galateeffamu lafa nu uumuu isaatti ammaaf hojii keenya yookaan barumsa keenya barannu nuti waan nu gashuun qabunni. Uumamni lafaa uumama sirna biiftuu waliin wal fakkaataadha. Lafaa fi biiftuu wal duukaa uumame jechuu isaati akka saayinsiin jedhutti umuriin uumama lafaa kan sirna biiftuu waliin tokkodha. Isumaadha bakka. Lafti pilaanetoota biiftuu irra naanna'an keessaa ishee tokko. Lafti illee pilaanetiidha jennee irraa hiree. Pilaanetiin kun immoo orbitii mataa isaanii irra naanna'u jennee jira. Kanaafuu lafti illee orbitii biiftuutti naanna'anidha jechuudha. Orbitii mataa isheetirra. Bara durii namoonni lafta akka waan diriirtuu taatetti yaadaa turan jedha. Sirriidha nuyyuu ani yeroo xiqqoo kooti yookiin yeroo mucummaa kooti lafti diriirtuu natti fakkaata. Gara fiixee isaatti baanee waanuma kumnu natti fakkaata diriirtuu natti fakkaata jechuudha. Siinillee akka kanatti akka yaaddanii kanaan dura gaaffiin qabu garuu lafti bifa killee yookaan bifa hanqaaqoo yookaan bifa buphaa fakkaachuu qabdi jechuudha. Bifa danaan ishee bifa killee fakkaataa jechuudha. Argitanii asirratti lafti maal ta'uu ishee hubattu jechuudha. Bifa buphaa qabaachuu ishee hubattu jechuudha. Buphaadha kun already buphaadha. Yeroon booda garuu qorannoon adda addaa gaggeeffamaa turan lafti danaa marfamaa yookaan boca killeetti dhiyaatu akka qabdu mirkaneessaniiru. Boci lafaa maalidhaa? Killeetti dhiyaata malee killee iyyuu miti jechuudha. Killeen fakkaatu mirkaneessaniiru jechuudha malee hayyoonni danaan lafa marfamtuu ta'uu ishee mirkaneessa yookaan lafti bifa geengoo qabaachuu akka dandeessu yookaan akka qabdu kan mirkaneessan hayyoonni kanneen akka Paataagoras, Pilaatoo fi Aristootel isaan hangafoota jechuudha. Warreen saayintistoonni kunneen lafti danaa kana yookaan danaa bifa buphaa akka qabdu mirkaneessan jechuudha. Lafti danaa marfamtuu ta'uu ragaalee agarsiisan keessaa muraasni lafti danaa marfamtuu ta'uu kan agarsiisu yookaan bifa killee qabaachuu ishee kan agarsiisu lafti tokkoffaan bo'oo fi lixuu biiftuu. Kun sababa maaliifi sababa lafti bifa killee qabaachuu ishee ni mul'isa jechuudha. Inni tokkoffaa gaaddidduu lafaa fuula ji'aa irratti mul'achuudha jechuudha. Inni sadaffaa suuraan lafaa samiirraa gadi kaafamee marfamtuu ta'uu kan agarsiisudha jechuudha. Amma saatalaayitootaan gaafa lafaa kaasanii yookaan lafa gadi ilaalan bifa maalii qabaatte jechuudha. Bifa killee qabaatte yookaan marfamtuu qabaatte jechuudha. Kana saatalaayitiitu kaase. Kun maal ta'uu ishee agarsiisa jechuudha. Saatalaayitiin geengoodha dhuguma geengoodha jechuudha. Kana mul'ise jechuudha kan saatalaayitiin kaase. Dooniiwwan lama wal duraa duubaan imalan adeemsa keessa yoo walirraa fagaatan wal arguu dhabuu isaaniillee ni mirkaneessa. Kunillee fakkeenya gaarii naaf hin taane garuu namni iddoo kee irraa of duuba osoo hin deebiin naannee iddoo keetti deebi'uu danda'a. Amma fakkeenya kallattii wal fakkaataa kallattii kaabaati yoo kaatanii kallattii kaabaan GPS'dhaan yoo deemtan kallattii kaabaadhaanii deebitanii bakka itti kaatan dhuftu jechuudha. Kun maalidhaa? Lafti geengoo ta'uu ishee mul'isa jechuudha. Amma geengoo irra yoo naannoftan lafuma jalqabdan yookaan geengoo tokko amma fakkeenya isiniif kaasu sirkilii kuni geengoodha jennu. Isin immoo asirraa kaatanii deemuu jalqabdana jennu. Bifa kanaati irra deemtanii dhuftanii bakka
jalqabdan geessu jechuudha. Kanaafuu kun maal ta'uu ishee agarsiisa? Geengoo ta'uu ishee agarsiisa. Lafti illee akkuma kana irra naanna'anii deebi'anii bakka kaan ga'uun maal jedhama? Lafti geengoo ta'uu ishee agarsiisee jechuudha. Pilaaneetota irra caalaan orbitii samii irraa kallattii dhiyaarraa gara bahaatti naanna'u jechuudha. Sirriidha, kallattiin dhiyaarraa gara kallattii bahaatti naanna'u jechuudha. Lafti utubaa ishee irraa faallaa lakkooftuu sa'aatii kan marsituu fi si'a tokko marsitee xumuruudhaaf sa'aatii 23 fi daqiiqaa 56 jechuun guyyaa tokko jechuudha. Sa'aatii 24 itti fudhata jechuudha. Kuni sin rakkisuu danda'amee siniif haa ibsu. Itti fudhata jedha. Ilaa kun amma fakkii kana ilaallu. Kuni lafa jechuudha. Lafti kuni orbiitii ishee naanna'uuf jechuun naannofti jechuudha. Ilaa akka kanarra haala kanaatiin naannofti jechuudha. Ofiima isheerra naannofti kallattii akkasiitiin naannofti. Maaliif aduutti gaggalagalaa deemti? Sa'aatii meeqaan naannofti? Aduutti galagaltee xumuruudhaaf sa'aatii 24 itti fudhata. Amma fakkeenya isiniif haa kennu. Aduun walakkaatti qoonu. Walakkaan kun ilaa aduutti mul'atee jira jechuudha. Yeroo kana warri asii maal ta'u? Halkan ta'u jechuudha. Walakkaan lafaa sa'aatii 12tti fudhata walakkaan. Walakkaan biraallee ammas dhuftee yeroo aduutti galagaltu walakkaan biraa immoo dukkana ta'a jechuudha. Walakkaan biraa immoo ifa ta'a. Kun sa'aatii 24 keessatti itti naannoftee xumurtii jechuudha. Kun maal agarsiisaa? Halkan sa'aatii 12, guyyaan sa'aatii 12 akka ta'e agarsiisaa. Lafti orbiitii ishee irra naanna'uudhaaf sa'aatii 24 akka itti fudhatu agarsiisaa jechuudha. Yommuu lafti utubaa ishee irra marsitu halkaniif guyyaan ni uumama jechuudha. Maaliif walakkaan aduutti galagala, walakkaan immoo aduurraa galagala waan ta'eef halkaniif guyyaan bifa kanaatiin uumama jechuudha. Lafti si'a tokko orbiitii ishee irra biiftuutti naannoftee xumuruudhaaf guyyaa 365 itti fudhata jechuudha. Yookaan waggaa tokko itti fudhata. Lafti orbiitii yookaan orbiitii mataa isheetii irra deemtee biiftuutti naannoftee xumuruudhaaf waggaa tokko itti fudhata. Sochiin kunis naanna'uu lafaa jedhama jechuudha. Maal jedhama sochiin kun? Naanna'uu lafaa jedhama. Lafti aduutti yoo naannoftu jijjiirama waqtiilee garaagarummaan dheerina halkanii fi guyyaa ni uumama jechuudha. Amma kunoo lafti kun jechuudha asii kaatee asirra naannoftee deebitee as ga'uudhaaf waggaa tokko itti fudhata jechuudha. Waggaa jechuun kanumaadha. Guyyaa 365 jechuudha. Hayyee akkas jedha. Fageenyi lafaa jedha. Fageenyi naannawaa lafaa kiiloomeetira 40,000 akka ta'e mirkanaa'eera jedha. Lafti dheerinni ishee yookaan geengoon lafaa naannawaan ishee meeqa? Kiiloomeetira 40,000 akka ta'e ragaan bira ga'eera jechuudha. Sararri yaada handhuura lafaa keessa qaxxaamuree bantii kaabaa fi kibbaa wal qabsiisu hemisfeera ba'aa fi dhiyaatti addaan qoodu meeriidiyaanii guddaa jedhama. Dheerinni isaa yaadaa kun kiiloomeetira 12,640 ta'a. Sararri yaada biroo kallattii ba'aa gara dhiyaatti lafa walqixa kaabaaf kibbatti qoodu immoo mudhii lafaa jedhama. Innis hemisfeera kaabaa fi kibbaatti qooda. Dheerinni kanaatis kiiloomeetira 12,756 kiiloomeetira ta'a jedha. 12,756. Garaagarummaan dheerina meeridiyaanii guddaa fi mudhii lafaa gidduu jiru lafti danaa korboo sirree akka hin taane mirkaneessa. Kun isiniin galu yoon akkasittiin isinii ibsu. Mee kana ilaallee isiniif ibsu. Tiyooriidhaan isiniin galu. Mee kana ilaalaa. Kuni lafa. Yaada isaa isiniin ibsa. Yaada inni jechuu barbaade. Kuni lafa. Lafti kun maal jedhaa? Bantii kaabaaf kibbaatti kan adda qoodu. Bantii kaaba jechuun kunoo kallattii kanaadha. Kaabaa fi kibbatti kan adda qoodu. Maal jedhama? Mudhii lafaa jedhama jechuudha. Mudhii lafaa jedhama jechuudha. Kun maal jedhanti? Bantii kaabaaf kibbaatti kan adda qoodu mudhii lafaa jedhama jechuudha. Laa kun argaa jirtanii ree kun mudhii lafaati. Bantii kaabaaf kibbaatti kan qoodu mudhii lafaati jechuudha. Hemisfeera jechuun immoo laa kunoo kanaadha. Sarara asii gadi dhaabbatu kuni meeridiyaanii jedhama jechuudha. Meeridiyaanii guddicha jedhama. Meeridiyaaniin kun maalitti qoodaa? Lafa hemisfeera dhiyaa fi hemisfeera baatti qoodaa jechuudha. Lixi inni jedhu kun hemisfeera lixaatii, baa kan jedhu kun immoo hemisfeera baatii jechuudha. Kana jechuu barbaadeeti. Kanaafuu maal jedhee mudhii lafaa fi meeridiyaaniin dheerina walqixaan qaban xiqqoo mudhii lafaatu caala.
Kanaafuu waliin qixxaatanii jiran taanaan immoo geengoo sirrii hin qabaatan jechuudha. Amma geengoon yoo bifa kanaan kaafne dheerinni kana wal qixa jechuudha. Garuu kan kanaa immoo wal qixxaachuu dhiise. Kanaafuu maal fakkaachuu dhatte lafti bifa killee fakkaachuu akka isheen dandeessu kanaan adda ba'ee jechuudha. Meridiyaanii guddaa fi mudhii lafaa gidduu jiran lafti danaan korboo sirrii akka hin taane agarsiisa jechuudha. Dheerinni isaanii adda adda waan ta'eef ituu korboo sirrii ta'uuf yookaan geengoo sirrii ta'uudhaaf meridiyaaniin guddichii fi mudhiin lafaa dheerinni isaanii wal qixxaachuu qaba jechuudha. Gilgaala tokko tuqaa tokko yeroo biraa waliin hojjenna jechuudha. Paartii sadaffaa natti fakkaata. Paartii sadaffaa har'aa kanan golamneera. Paartii arfaffaa qabiyyeelee irra lafaatti argamanii fi caasaalee keessa lafaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Ammasitti nagaan nuuf tura. Chaanaalee keenya sabiskiraayib godha. Koomentii illee barreessaa. Koomentiin jajjabina waan ta'eef guddaa galatooma.